abiyya miseensa fi akkasumas deeggaraa gimboo sabat arbeenyochi gimbaari gaaf isaan bosona turan akka inni ture andargaachoo tsiggee dhiyoo kanatti dubbatee ture. Wayyaanillee wajjin hojjechaa ilaalchi Itoophiyaa ka Amaaraa ka itti amanu ka sirni durii isa warri qabu gimboo sabat arbeenyochi gimbaarii ta'e wajjin hojjechaa ture jechuu Abiyyi personality isa kana ejjannoo hin qabu gar dhaabbatu hin qabu stand point jedham siyaasa keessatti. Namichi durii jechuun Archimedes gaafa addunyaa kan jijjiiruuf ka'e give me the place to stand then I will change the world. Bakkan dhaabadhu naa kenni addunyaa jijjiiraa jedha. Abiyyi bakki inni dhaabatee addunyaa irra jijjiiruu fedhu hin beekani. Takka yoo ayyaanii galuuf dide Oromoo fakkaata. Yoo bakki Oromoo hin taane Abiyyi ammoo deeme warra nafxanyaa fakkaata. Yoo warri nafxanyaa hin taaneef ammoo yoo achoo deeme maal ta'a? Wayyaanee fakkaata. Wayyaanee keessa nafxanyaa wajjin hojjeta. Nafxanyaa keessa ammoo kan inni ijaaramee diigu Oromoo keessattidha. Abiyyi personalitiin isaa waan gos kana fakkaata. Personality kan maqaan ittiin ibsu maali jedhee warra OPDO gaafadha. Abiyyi maal jedhanii beeytanii? Maqaan isaa Saamunaa. Saamunaan adoo wayaa siidhiqu adoo nafa siidhiqu harkaa si mucucaata. Abiyyi jechuun Saamunaa jedhanii warra achi keessis beekan. Yoo ati jabeessee qabadee harkaa si mucucaachuu danda'e. Habashaa eegee argu Habashaa fakkaata. Oromoo gaaf argu Oromoo fakkaata. Tigree gaaf argu warri sun fakkaata. Kiristaan eegii dhufe warri sun fakkaata. Yeroo waan kana hundaayyuu bir deemu bakka amantii eegii taate Abiyyi amantiin isaa eessi dhaabbataa eessi jira gaaf dhalatu amantiin isaa maal ture har'a ammoo amantiin isaa maali kan inni hordofu kalee ammoo walgahii tokko gubbaatti dhufe Abiyyi Islaam keessa dhalate amantiin abbaan fedha jijjiiratuti garuu Kiristaan ta'e garuu ammoo bakka Ortodoksii gaafa deemu diinummaa jechuun waan gos ilaalchi Islaamaa irra qabu waan fakkaatuun gaafa Ortodoksiin dhahamu yookaan Ortodoksiin diigamu isa warri Protestaantii yookaan warri Pheenxee teettanii hin laalina bir dhaabbadha malee jedhee bifa amantii walirratti duulchisu ilaalchi gosu ni dabarsa. Abiyyi jechuun amanamummaa waan takkaa hin qabu. Amanamummaa siyaasaa kan nama wajjin hojjetu ka waa'ee lisaa haa taatu Lammaa Magarsaa nyaatee agarree jirra. Ka sabaa ka taatu ka Oromummaa waan inni godhu arginee jirra. Ka abbaa keessa dhalate ka baayoloojii ka uumamaa ka abbaa fiixaa Ahmed Ali agarree jirra. Ka namichi siyaasaa barsiisee daaddisee guddisee ka Kamaal Galchuu agarree jirra. Ka nam siyaasaa is barsiisee ka Mallasa Zeenaawii agarree jirra. Ka nam jechuun ana jechuun Abiyyi jechuun anaaf isa duwwaatti addaan nu baasa ka jedhu ka Lammaa Magarsaa agarree jirra. Ka akiraa isaa ka rabbi isaa ammoo jechuun ka inni ijoollummaan keessa dhalate agarree jirra. Ka amantii Abiyyi waan amanamuuf hin qabu waan tokkollee hin amanamu waa hundaayyuu fedhii ofii laallata selfishidha. Personalitiin isa jechuun self oriented fedhii isaa bu'aa isaa gubbaatti hundaa'e malee kaayoo Oromummaa kaayoo amantii kaayoo uumamaa ka abbaa isaa ka warri waliin hojjetu waa'ee isaa waan takkallee hin qabu. Abiyyi gar qabatan hin qabu maqaan isaa Saamunaadha koodineemiin isaa kanaan jedhan. Saamunaan adoo wayaa siidhiqaati qabachaa jirtu harkaa si mucucaatee bayaa. Amalii Abiyyi Saamunaadha. Barduri jechi tokko beeytanii personality jechi jedhu kunini afaan Giriikii irra dhufe dullachiisa. Persone jechi jedhu irra dhufe. Persona jechuun barduri Giriikiini baruma durii iyyuu baruma duriitiyyuu tiyaatiriin beekamti diraamaan beekamti. Personalitiin kun jechuun personality jechi jedhu kun maal akka tatin beektan hiikan isaa. Personality jechuun hiikan isaa cimbilii yookaan ammoo jechuun golgaa jechuudha. Maaskii jechuudha. Nami oo jechuun diraamaa hojjetu yookaan tiyaatirii hojjetu bardurii yoo argitan ammallee jira. Kaartuunii ijoollee fa'aa waan adda addaa hojjechuu eegi feete fakkeenyaaf amala nama jechuun name hattuu eegi hojjechuu feetu akka hattuu fuul kan kee uffatta nama halkan of dhoksee maal jedhu yoo gootaa hojjechuu feete akki gootaa waan gootaa akka sodaachisu waraana wante waan qabu waan akka akkasi godhatte yoo waan bulguu hojjechuu barbaadde waan akka gaafa wayii qaqqabattee godhattee dhufta
yoo waan mootummaa hojjechuu feete waan akka gartee zufaanii mataa keewwata waan gosu ni godhatte dhufte yoo waan akka nama amantii hojjettullee waan gosa amantii hojjette jechuun personality jechuun maaskii kana jechuun golgee gosa kaati godhattu jechuudha. Abiyyi gosumsanii personality gos dhibbi tokko qaba. Personality gos dhibba kan jijjiiraa bakki deemu hundatti iyyumaan cimbilii yookaan ammoo golgaa gosaa godhachaa deemaa jechuudha. Abiyyi personality dhaabatamuu fi amanamummaa dhaabatama takkallee hin qabachu wanni abiyyoo beekuu barbaaddan. Amalli isaa kana jechuudha. Itti fufaa amalli abiyyi kana jechuudha. Saamuna jechuun kana jechuudha. Abiyyi jechuun saamunummaan isaa kunini dhaaballee keessatti wanni dhaabii ejjannoo qabachuu dadhabeef kan Abiyyi personality isaa waan inni dubbatutu hima takka waan Oromootii hin dubbatu waan Itoophiyaa dubbata waan ekeraa faarsa waan atsoota faarsa yoo jechuun kitaaba isaa irkaabinna manbaree dubbistan seenaa Itoophiyaa waggaa 300 fi akkamiin Itoophiyaan akka guddoo turte akkamiin akka Itoophiyaan nam bulchitu Itoophiyaan jiraachuun waan ajaa'ibaati jechuun waan seenaa gosa Oromoon hin fudhanne waan seenaa waggaa hedduun irratti hojjanne didachaa baane seenaa Oromoo himaansa seenaa Oromoo haaraan uumne kan tokkollee akka hin fudhanne seenaa Itoophiyaa kana hundayyuu dhugaa akka taate hojiirra akka inni ooluu qaba akka inni mul'isu agarsiisa. Kaan ammoo jechuun Abiyyi waan isa jechuun haasaa isaa irraa kaanee baranne jechuun haasaa isaa irraa kaanee baranne. Abiyyi Itoophiyaa jaalata. Oromummaa yookaan Oromummaa sabboonummaa Oromoo haja irraa hin qabu. Sabboonummaan Oromoo uummata guddaa xiqqeesse. Sabboonummaan Oromoo falaa rakkoo Itoophiyaatiif Oromoo ta'uu hin danda'u balaadhaa jedhee yaada balleessuu barbaada. Itoophiyummaan ammoo falaa jedhee amana san gubbaatti hojjechaa ture. Tokkummaa Oromootti namanu personalitiin Abiyyi tokkini Oromoon gaafa jechuun inni maaliif Wallaggaa hin deemne gaafa Wallaggaa deem Oromoon wal ijjeesa Oromoon wal nyaataa jedha Oromoon jechuun nam tokko irratti hundaa'ee itti fakkaata Oromoo wal nyaachisuuf jechuun wal jiisisuuf qophiidha Abiyyi sabboonummaa Oromoo jechuun uummata Wallaggaa ka gaafa inni bishaan dheebote dhadhaa fi akkasumas itittuu fi aanan kenneef san irratti duulee har'a kun Wallaggaa biyya bareedduu sun biyya gootaa sun biyya dhiiraa sun biyya dhiigaa godhee jira namni qotatee facaafatee bobbaafatee galuu hin danda'u Wallaggaa waan inni godhe kana Abiyyi personalitiin isaa gos kan jirti jechuudha gaggabaabsaa isanii deema wanni barreeffadhe hedduu waan jiruufi waan kan barreeffamallee booda qindeessa gadhiisuu deema namni biyya intarneetii waan hin qabneef akka argatuuf Abiyyi wanni isaa kabiraa ammoo jechuun namni isa marsi laala irra baradha jedhan namni isa marsi eenyudha. Tokkoffaa ilaalchi Itoophiyaatiin uf marsee jenna. Hayyuu Oromoo hin qabu. Gorsaa Oromoo hin qabu. Beekaa Oromoo is biratti hin gartu. Namni Abiyyi marsee nam ilaalchi gos isaa qabu. Nama jechuun isa tumsu. Warri kana maal jedhu Oromoo yoo mammaaku badduun wal barbaaddi. Ajooftuun wal suuftii jedhan. Warri gos isaa badii siyaasaa Itoophiyaa qabanii hedduutu wal barbaade wal argate. Abiyyi nama gos kanaati. Birds of the same feather flocks together jette faranjiin. Allaattiin koola gos tokko qabdu waliin barristi. Badduu wal barbaaddi ajooftuu wal suufti. Badduu jechuun nami gos tokko nama laali namis waliin jiru laali achiin duuba waan amal isaa kitaabirraa barreessuu dandeetta jedhan nami inni jabaa kiyyaa jedhee qabatu nami inni hayyuu jedhee qabatu nami inni beekaa kiyyaa jedhee qabatu nami inni na tumsaa na ijaaraa jedhee qabatu tokkoffaa Diyaaqoon Daani'eel Kibret kabataskaan keessatti irratti ijaarsisee ammaan tana bataskaanii handhuraa falmii akka ta'u goosise. Bataskaanii handhuraa jijjiirama kan dur dhaabbachuu ka isa sodaachisu roorrisu yoo ati kan nuu hin goone hiriir bahuu deemnaa jedhe akka Abiyyi blackmail godhan. Abiyyarri warri guyyaa guyyaan kadhate warri guyyaa guyyaan gunata. Bataskaan keessatti nagaa buusee Phaaphaasii miila jigee miil dhungate araarsullee akka diinattu laalama har'a. Galatu waan tokko is biraa warri biraa hin qabu. Abiyyarri jechuun waan akkanatu jira. Waldaaleen amantii har'a
maadhee yookaan ammoo dahoo warra Oromoo balleessuu barbaadu qawwee kuusaa waan hagam godhaa jiran achitti. Namni bobaa isaa jal jiru kunin nama akkas godhu. Namni bobaa isaa jal jiru kunin nama walqixxummaa sabaaf sablammootatti nama namni. Namni bobaa isaa jal jiru Daani'eel Kibretii kun nama Iyyesuusii yookaan ammoo Nabi Iisaan yookaan ammoo Yeesoon gaafa dhufee Itoophiyaa wallaalaa jedhe. Adaamaa Naazreetii irra jijjiirtanii Adaamaa jechuun Naazreetii irra jijjiirtanii Debre Zayit Bushooftuu jettanii Iyyesuus Itoophiyaa yoo dhufee akkamiin Itoophiyaa beekaa nam jedhe dubbatu. Akki maqaan kun bar Iyyesuusii jiru takka. Bar Iyyesuusii Itoophiyaa waggaa 100 fi 20-30 dur dhaabbatte Adaamaa ka qabatanii Bushooftuu ka qabatanii maqaan kam hoggaafama waggaa 70-80 bar 1960 keessa Haile Sillaaseen jijjiire. Akki maqaa bara Haile Sillaasee jiru. Ejersa Gooroon Beteliheem kataate Giyoon, Hagere Tsiyoon, Hagere Hiwot, Hagere Maariyaam, Debre Zayit, Adaamaa Haile Sillaasetti godhe. Iyyesuus gaafa dhufee Oromoo Oromiyaa wallaaluu deema, Itoophiyaa wallaaluu deema. Zereenyinneti maqaa Oromoo kanaa fedhe nam dubbate. Afaan Oromoo akkamiini Bataskaan keessatti dubbatamaa ka jedhe. Nama falmaa ture. Qeessichi tokko jechuun eegisan argitan taate ka Ortodoksii keessa jiru ka Hararge. Afaan Oromootiin waan barsiisee fi abbaa Areegaa wiirtuu tokko. Yeroo 8 himannaan irratti baname yeroo 8 himatame bakka adda addaa jijjiiran afaan Oromootiin waan barsiiseef waan isa sun dubbata. Daani'eel Diyaaqoon Kibret akkas. Isaati gubbaatti gaafiif deebii dhiyaatu gubbaatti yoo gaafatam Abiyyi wajjin maaliif hojjattaa Habashaa gubbaatti duulee Bataskaan irratti duulee jennaan waan Habashaan nuu hingoon Abiyyi nuu godhe. Masaraa Miniliki nuu dhaabe. Miniliki keessatti nuu godhe nuu jaare. Siidaa Haile Sillaasee nuu godhe. Galma jechuun Aduwaa nuu godhaa jira. Seenaa Itoophiyaa ka du'e nuu deebisa biyyi keenya nuu faarsaa. Warra mootota keenya nuu faarsaa Itoophiyaa wayyaaneen harka nu baas nuu deebise. Kan caala maal barbaanna? Namni keenya Habashaa kan nuu godha jedhee gaafate. Namni is wajjin jiru Daani'eel Kibretii kana. Kabira ka is marsee jiru eenyu? Biraanuu Neggaati. Biraanuu Neggaa jechuun ka inni waliin oolu, ka inni wajjin mari'atu. Biraanuu Neggaa jalqaba maal? Oromoo gubbaatti fonqolcha mootummaa isaa gubbaatti akkuma galeeni Burraayyuu keessatti ummata sabaaf sablammii Oromoo wajjin jiraatu warri Gaamoo qopheesse. Warri Gaamoo sun Oromoo walitti buusa achi gubbaan Oromoon duguugaa sanyii raawwatte jedhe balaa guddaa magaala sunitti uume. Artistii akka Teedii Afroofa qopheessuni miidiyaa akka isaatii qopheessuni duula sun duguugaa sanyii ethnic cleansing jedhe miidiyaa isaa gubbaatti isaatii fi akkasumas miidiyaa biraa irratti duula banee uufii jechuun ammoo gocha riphee loltummaa magaalaa keessatti qophaa'ee urban guerrilla fighting qopheesse sabaaf sablammoota Oromoo walitti buusee fonqolchi mootummaa akkasii godhee ture. Namni sun garuu ammoo ka aartii Habashaa, ka miidiyaa Habashaa, ka sabaaf sablammoota Oromoo gubbaatti duulchisee lola magaalaa keessatiif aangoo fudhachuuf qopheesse yookaan mootummaa coomsaa akka Abiyyiin dhaabu dirqisiisu fedha har'a bobaa Abiyyi jalatti gorsaa guddaa ture. Kalee gabbahee waan inni dubbatu nu dur dhaabbannee Abiyyi gubbaatti Ethiopian Prosperity Party jechuun EPP harkattuu qabne jennaan walitti baqiinsi yaadii harkattuu qabennaan gabbahee Jawaar gubbaatti Jawaar hidhamu yookaan fannifamu ujjeefamu Oromoo gubbaatti dhaadate nuttu si deeggaroo fene goromsaan kashlabbeen kam nun sodaachistu nama miliyoon tokko hiriirsii baasuu dandeenya akkasi filannoo gubbaa dhukkeessin irraa kaasna jedhan dhaadate jechuudha. Ilaalcha Abiyyi waan ibsu jechuun wanni sunin Biraanuu Neggaatidha. Biraanuu Neggaa kunin yeroo ammaan kana gorsituu isaatidha. Abiyyi haga sadarkaa man isa deemee iraatu wajjin nyaachuu Biraanuun galgal dhufee beete mangistis wajjin waari'uu Biraanuun jechuun is wajjin karoora baasu waan jechuun hawiltii Minilikii kana dojaaruun durattuyyuu namni nurra dhageen isirra dhageen Oromoon gowwaa jedhee yaada Abiyyi. San ammoo Biraanuu irratti nu hamate. Oromoon Minilikii faayidaa isaa hin beekuuf Minilikii jibbaa malee gaafa jechuuni Oromoon
hawilti isa nu jaarsifnee garsiifnee akka daawwatu goone Miniliki jaalataa jedhee amana. Oromoon wallaaladha, Oromoon gowwaadha, Oromoon waa hin beeku jedhee yaada. Ilmi abbaa gadaa kanu jennuun kunin. Oromoon wallaala jedhee amana. Na caala Itoophiyaadha. Nama Miniliki jechuuni hawilti isa jaarsisuu jiru masaraa biyyaalessaa keessatti godhaa jiru Itoophiyaa faarsaa jiru kan caal maalirraa barbaanna jedhee Biraanuu Naggaa raga baheefii jira. Personaalitiin Abiyyi jechuun Oromummaa tuffachuu tuffachiisuu diina faarsudha. Saamunaan wanni isaa kana. Namni isa wajjin dhaabbate kabira Debbebee ishee tuufaadha. Namichi jaarsa Qinijjitii sana. Profeesar Daanyaachoo Asaffaafaadha. Beddiluu Waaqjiraafaadha. Beddiluu Waaqjiraa jechuun kililiin jechuun yookaan naannoo ka jedhamu qaama federaalii ittiin daangeffamu kan horiitu ittiin daangeffamu malee namni ittiin hin daangeffamu jedhee waaltaa gubbaatti Simeenee Baay'ifers biratti dubbatee jira. Facebook isa gubbaa barreessee dubbatee jira. Gaaf tokko waan OMN gubbaatti Maalidaa miidiyaa gubbaa waan isa dubbadhee jennaan gabbahee Facebook isa gubbaattuu barreesse. Akka hin taane na hubattanii jedhe. Garuu interviewun sun an waan ni jedhe jechaaf jechaanii Simeenee Baay'ifers gubbaatti an Itoophiyaa jedhee ufimuu beekaa malee ufimuu fedhaa malee akka horii yookaan akka nama mataa hin qabnetti naannoon ufimee yookaan ammoo gosaan ufimuun barbaaduu jedhee dubbatee jira. Profeesar Daanyaachoo Asaffaa dhiyoo kana gaafa pirezidaantiin Oromiyaa nafxanyaa cabsine jedhu suni akkam akkas jettaa jedhee nafxanyaa loluu dhufee abdii sirra kutadhee jedhee barreessa ture jechuudha. Debbebee isheetu ka Qinijjitii sunii jechuudha. Wanni Abiyyi keessa deemaa jiru warri inni ijaaree kan fakkaatan jechuudha. Warri inni ijaare kana nama tokko nam inni waliin oolu beeki. Nam inni waliin mari'atu beeki. Waan isa beekii jedhu Oromoon. Arbi laf ooluu fakkaataa jedhu Oromoon. Arbi laf ooluu fakkaataa jechuudha. Namni isa sheeppi godhu kan irra dabalu waa'ee seenaa Itoophiyaa gubbaatti advaayizaroonni isa warra kana Profeesar Masfiin Waldemaariyaam fa'aadha. Kan namummaa Oromoo nam jedhee hin amanu. Haga jechuun Habashaa nu nama oomsitu as Minilik nama oomsas nu namaa jedhee hin amanu. Arbi laf oolu fakkaata jechuun waan akkasii kanaa jechuudha. Dr. Biraanuu Naggaa inni babbaafate kunini nam isa garagalchuu fonqolchuu barbaadu, nam isa buqqisuu fedhu, nam isa diiguu fedhu. Ammaan tana yoo agartan taate Biraanuu waa lama sadiitu jira. Tokkoffaa kaardiin isaa yoo karaa biltsiginnaa taate biltsiginnaa paartii namni ijaaraa jiru isfaadha. Karaa paartii biltsiginnaatu dhufe maqaa Abiyyiitiin aangoo qabachuu. Maqaa biltsiginnaa paartiitiin. Biltsiginnaa paartii maal jennaan yezeeginnet politika gubbaattu dhaabbata. Ilaalcha zeeginneti. Zeeginneti biyyi san keessatti nu Oromoon zeegaa hin turre. Sima baloon bulaa turre. Soostanya daraja zeegaa turre. Nuugad ammoo jechuun kan caaltu ufatametu jira. Gaambeellaa fa'aa Benishaangul fa'aa Kashaanqillaa jedhamaniin. Dhaasanach fa'aa Inyaangatoon fa'aa Buumee fa'aa Tsamaay fa'aa Maalee fa'aa Bannaa fa'aa Beenchi fa'aa Maajii fa'aa Mi'een fa'aa Ooyitaa fa'aa. Warra sabaaf sablammoota jechuun namummaan isaa hin beekamne. Doonaald Doonaham dubbisa kitaaba isaa barbaaddan. Maqaan warra maan hin beeytani nu gaallaa turre faayidaa qabnaayyuu jechuun maqaan. Maqaan Dhaasanachi maan hin beeytani soobelli ta'ochi ture maqaan warri nam nyaatu. Nama ta'uu dhiisanii nama nyaatu bineensa. Akkasiidhaan himamaa turan. Donald Williams fi Donald Donaham fi Wendy Williams kitaaba warri barreesse Wendy James kitaaba warri barreessuun dubbisa waan ajaa'iba argitan achi keessatti. Duuba saamunaan wanni inni itti warri uf marse warra akka Daani'eel Kibret fa'aati. Warra akka Beddiluu Waaqjiraa fa'aati. Biraanuu Naggaa fa'aatidha. Profeesar Daanyaachoo Asaffaa fa'aatidha. Debbebee Isheetuu fa'aatidha. Warra akka Masfiin Waldemaariyaam fa'aatidha. Warri suniin uf marsee jira. Warri kun cuftunuu farra Oromootidha. Biraanuu Naggaa wanni namni itti jiru maalidha? Yoo danda'ama karaa biltsiginnaa paartiitu dabalamee gaafa paartii maqaa Oromooti, maqaa Somaalii, maqaa Affarii, maqaa Tigree, maqaa Amaaraa qabdu diigamte maqaa Itoophiyaatiin maalidha? Jeequmsi kaasee achiin dubatti waan godhu godhee Abiyyi irraa aangoo fudhachuudha.
Kalammaffaa jechuun Biraanuu wanni itti jiru Biraanuu jechuun Ihaappaadha. Ihaappaa keessatti wanni warri barate duula magaalaa keessatti urban guerrilla fighting የከተማ ሽምቅ ውጊያ ቀይ ሽብሪፍ ነጭ ሽብሪን በይተን ነጭ ሽብሪ ፓርቲ ኢሳ ኢፒፒ ኢፒአርፒ ኢትዮጵያን ፒፕል ሪቮሉሽነሪ ፓርቲ ኢሃፓቱ ጀልቀብ ሽብሪ ጎሱኒ ኦሮሞ ጉባት ጎዳ ጅራም ኦሮሞ አከስመት መጋል ከሰት ጎላ ጅራ አዳመት ከሽለበን እኒ ጉርሜሰ ኦሮሞ ጎላ ቱርት ዶዶላት ከሽለበን እኒ ጉርሜሰ ማዴ አማንቲት ፊ ማዴ ጎሳ ከሳ ባቴ ዳሆሱን ከሳ ባቴ ኦሮሞ ሾሮር ከሳ ቱርት ቡራዩት ሾሮር ከሱ ያለ ጅራ ሰበታቱ ያደ ጅራ ወለቴቱ ሱን ጎዴ ጅራ ዱከሚቲ ቡሾፍትቱ በኩንደትዩ ፊንፊኔ ከሰተር ኦሮሞን ባሃገላ ዳቤ ረከቴ ጅራ ማሊፍ አርቲን ዮካን ከናን ኢሳ መጋሎታ ከሰቲ ሚሊሻ ለፍጀላ ዶክሳዳን ሂቡ ድርጅት ክላንደስቲን ኦርጋናይዜሽን ኢንፍራስትራክቸር ዶካታ ለፍጀላ ጃሩኒ ሎላ መጋላ ከሳ በጋሎኒ ባይን ዋን ቀበኒፍ ሎላ መጋላ ከሳ ኦሮሞ ጉባቱ ባን መጋሊ ጀቹን ምሽጊ ኦሮሞ ጉዳሚት ilaalchi nafxanyummaa ilaalcha EPRP ihapa ilaalcha jechuun Itoophiyaa dullatti kana maadheen isa magaala waan ta'eef mishigin isa waan ta'eef Oromoo magaala keessatti mo'achuu dandeenyu waan jedhutti aman. Kanaaf ammaan kana urban guerrilla fighting lola magaala keessa fuuf qopheessee jira duuli sun Oromoo gubbaa jalqabee jira. Karaa filannooleen uf qopheessaa jira. Karaa saamichi lafaatiin jechuun saamaa jira. Duula miidiyaa isaati gubbaatti kan inni Jawaar gubbaa qopheesse miidiyaan jechuun isaatiin ka isaatidha. Ka Gimboo 7 arbanyoochi gimbaarii ka Izeemaatidha. Warri isa cuftinuu yaadu goos kanaatiin deemaa jiran. Duuba dhageettanis wanni deemaa jiru wanni tahaa jiru waan goos kanaati. Akka malee dheeressee fakkaataa fixaa hin jiru nootiin kiyya kan qabadhe akka malee balloo gaggabaabsaa deemallee jedhee gaggabaabsaa deemuuf yaale fixaa hin jiru. Akees fiiguti waan qabu kan wanni niti jiru waan goos kanaatidha Biraanuun wanni niti jiru waan goos kanaatidha duuba Biraanuu goos kana diina ka mootummaa kan kee fonqolchuu yaalu ka magaala keessatti uummata Oromoo gubbaatti lola banu duula banu akkamiin namkiyya jettee qabattee ittiin deemte lola urban guerrilla fighting riphee loltummaa magaalaatiin Oromoo mo'achuu dandeenya jedhee nama amanu. Riphee loltummaa magaalaatiin Oromoo mo'achuu dandeenya jedhee nama amanu. Nama jechuun akkasitti Oromoo gubbaatti gurmaahutti jiru gorsitoonni Abiyyi warra akkasii kana. Abiyyi waan Oromoo gubbaatti waan faallaa hedduu qaba. Maaliif warra kan ofi dabalee waan jedhamu? Abiyyi cibcabaa fedhaa nama harki dha'uuf akka malee fedhaa Habashaan harki namaa dha'uu beeku. Cibcabaa harki isaa dhahan fedha faarfamuu fedha mootiidha wanniin. Atsee Abiyyi harki isaa nam dha'uu barbaada namis faarsu barbaada. Habashaan na faarsitii jedha. Kan barbaada warri kun ammoo harki isaa dhahaa jira karaa miidiyaatiin karaa maatiin amma irra gargaranii jiran. Kan barbaada yoo dhufanii dhaadhessanii ni faarsan nama faaruu barbaada. Abiyyi biyya bulchuuyyuu gubbaatti haajaa hin qabu halkan hundaayyuu warra wajjini irbaati nyaata achiin duba social media gubbaa bula achiin duba media Habashaa dhagayaa bula. Shukshukta dhageeffata media Habashaa kan andefta dhageeffata naahuu dhageeffata haahuu dhageeffata media jechuun Shaggar FM dhageeffata Ahadu Itoophiyaa dhageeffata. Waan aktivistoota waan Jawaaritiif warri Habashaa haasa'utu isa nagaa dhoowwa. Waa'ee bulchuu waa'ee ta'anii tasgabbahanii strategically biyya sun hogganuu irra haajaa waan tokko hin qabu jedhama biyya. Guyyaa biraa itti deebi'uu deemnu waan Abiyyi kun dheera guddaa waan taateef cibcabaa barbaada. Namni jechuun waan miidiyaa kana guyyaa guyyaan jal deemaa deemu akka aktivistii faaruu kanaaf harki warri dhahaaf laalaa oolu akkamiin biyya bulchuu dandayaadha gaafin. Akkamiin biyya ceesisa. Waan strategic tahe waan biyya bulchuu hin taane waan cibcabaa yookaan harki dhahichi guddaa isaa argamsiisu gubbaattu xiyyeeffata jechuudha Abiyyi.
Oromoon waa hin beeku jedhe yaada. Oromoon gowwaadha jedhe yaada Saamunaan. Oromoon jechuun ammoo jechuun waan Abiyyi waan Oromoo jechuun akkuma Habashaan amantutti aman. Yoo nu biraan bahu Oromoon tokkummaa qabaa Oromoon tokko jedhe odeessa fakkeessuuf. Yoo Habasha bir deemu Oromoon ummata adda addaati Oromoon hin tokkoomuu jedhe haasawu. Karaan nu baasu karaa Itoophiyaati jedhe. Oromoon tokkoomuu hin dandayu Oromoon hin tokkoomuu jedhe yaade ammoo Itoophiyaan tokko jedhe yaad. Faalla yoo Oromoon tokko ta'uu hin dandeen Itoophiyaan tokko ta'uu hin dandeen. Yoo Oromoon adda addi taate Itoophiyaan sun caal adda addaadha jechuudha. Abiyyi dhiyoo kanatti gaafii namni gaafate masara biyyaa keessatti Oromoo jechuun mammaaksi inni kenne shaayii fi bishaan. Shaayii fi bishaan walitti bulbultu malee walitti hin makamu. Inni walitti bulbulu malee Oromoo walitti hin makamtuu jedhe namni yaadu. Bakki garitti Oromoo jechuun akkin itti dhiyeessu ilaalchuma Habashaatidha. Oromoo amantiin qooduun Oromoo gosaan qooduun naannoon qooduun kun waan itti amanu. Oromoon jechuun bishaaniif zayiti bakki inni jedhallee ni jira. Nama sabuu fi hagasitti qoodu hagasitti tokkummaa sabuu fi waan diigu. Maaliif inni waan kan hin beeytanii? Yoo Oromoon tokkummaa hin qaban tokkummaan dur hin dhaabbanne aangoora nan buusan inni aangoo isaatiif yaadaa malee waan biraatiif yaada. Irkaa binnaa membariillee keessatti waan inni akka malee barreessu waan aangooti waan isin ajaa'ibu akkamiin aangoo gubbaa akkamiin akka itti bahaniif aangoo irra akka turanii waan ajaa'ibaa haasawa. Kitaaba sun jechuun riviyuu isa qabadhee isinii fida. Abiyyi amalli isaa gos kanaa jechuudha. Oromoon sukkaarii fi shaayiin bulbulamini kan nu bulbulu ilaalchi Itoophiyaatiin nu bulbule tokko nu godhuuf. Ilaalchi Atseetiin ilaalchi Minilikiitiin ummata waa hin beenne gowwaa waa hin beenne kana hawiltii Minilikii dhaabuuni tokko godhuu barbaada. Kan ammoo jechuun nami adda addaa yeroo adda addaatti dubbatee jira. Abiyyi wanni inni ittiin deemu waan gos kanaatidha. Saamunaan tokkummaa Oromootti hin amanu. Tokkummaa Oromootti hin amanu. Kitaaba namni waan kana jechuun baruu barbaadan kitaaba isa jechuun kitaaba yete maal jedha kitaaba jechuun amma kan barreeffame kana baha dubbisa The Hijacked Revolution. The Hijacked Revolution jechuun yete xallafa tigilii kan yoo dubbistan asirraan argitan waan kan hundaayyuu waan nu haasofnu kun hundaachu gubbaan jira. Abiyyi warri Keenya ittiin dhufe Oromoo gaaf Keenya deeme Oromoon Keenya waan tokkummaa Oromoo Keenyaatiif Itoophiyaa dubbatti. Abiyyi ati bulchaa Itoophiyaati. Bulchaa Oromoollee Oromoo taate rabbi Oromoo si godhe Oromoo Keenyaatiif Itoophiyaa maaliif walitti hin finnee jedhanii gaafatan. Abiyyi jechuun hin beeytaniin jechuun nama Oromoo Itoophiyaa tokkummaatti hin amanne zayitii fi bishaan jedhe nama amanu. Achi deemnaan waan jedhe beeytanii waan nama ajaa'iba. Isin lammi Keenyaati wanni Oromoo maaliif isin galchaa? Abiyyi akkasittuyyuu warra Oromoo kaamilenis himate member of parliament warri miseensa paarlaamaa Keenya warri gariin isaanii gamtaa Afrikaa keessa hojjetan ministeerota Keenya deebii gos kanaa kenneef wanni warri gaafate gaaf inni dhufe suni beeyta waan warri yaadi. Abiyyi sabboona hoggana Oromooti abbaa gadaa Boorana fa qabate Keenya ittiin dhufa si'an. Bulchitoota Boorana namba beekama jechuun ministeerota ambasaadderi Keenyaa faa godhe beeyta warri akkufii yaadanii Abiyyi. Ambasaadderi Keenyaa faa nam Oromoo nam Booranaa godhe abbaa gadaa Oromoo faa Bayyana Sanbatoo faa abbaa gadaa Booranaa Gujii faa qabate kooraa jechuun akkasi qabate dhufaa yaadi. By the way mellis akka malee qaroo gaaf Keenya deemin beeytanii warri Boorana ka Keenya mooyyalee qabate jechuun koomishinii daangaa Itoophiyaaf Keenya jedhee wal mari'achiisaa ture. Mellis qaroodha. Abiyyi waan akkasirra eegani. Abiyyi jennaan waan ni jedhe deebismee namni Booranaa faatii warri abbaa gadaa eegee jennaan ani Oromoo miti. Lammaan Oromoo miti. Lammaan Oromoo miti. Warri jechuun waan dimokiraasii bakki bu'ummaa representeeshinii gaafachaa jiran. Namu of keessatti arguu barbaada waan takka. Abbaa gadaa Oromoo barbaadan. Oromoon na caalu eessi jira. Itti dhaadate. Busheessee kaayee jechuun isin jechuun warri Keenyati wanni Itoophiyaa maalti isiniin gaha. Maalti isin galchee dubbate deeme. Kun waan Abiyyiin jechuun member of MPs warri Keenyaa ka paarlaamaa keessa jiran ministeerota Keenyaa warri gamtaa Afrikaa keessa jiran deebii inni deebise jechuudha. Oromoo jedhanii waan hedduu irraa eegan.
abiyyiin bantan kanaa jedhan tokkummaa naannoo sanii economic integration political integration waan ni haasoo kan irra laalanii abiyyi nam cima jedhanii abdatanii akkasitti iyyuu jechuun qalbii warra cabsee gaddisiise. Warri sun qofaa miti abiyyi. Harargeen gaafa gaafii gaafattu namni keenya meeti jedhanii gaafa Minnesota arma gaafatanii beeytanii Bloomingtonitti Radisson Blue Hotelitti abiyyi waanum gossanii deebis gaaf sunillee wanni ni deebisi yaadatan abiyyi harargee miti lammaan harargee miti maaliin harargee miti waan gos kana yes oromoon hundi tokkuma garuu gaafii bakki bu'ummaa gaafii nagayaa gaafii representation gaafii dimokiraasii gaafatan akkasitti ufiin hin deebisan oromoo siseenaat oromoo miti wallaggaa gaafa rakkoon dhalatee abbootiin amantii wallaggaa warri kiristaanaa waldaaleen wallaggaa ka Ameerikaa keessa jiran is birdeemanii gaafatan abboo wallaggaattu nagaa buusii biyyitii kun handhura sabboonummaa oromooti qabsoo oromooti gaafa ilmi abbaa gadaa oromoo bulchutti wanni akkasii dhalachuun ceera fafa qaanii wallaggaan nagaa godhii jedhanii gaafatan maal jedheen abiyyi deebisin beeytanii maaltu isin galchaa isin Ameerikaa jiraattanii Atlaantaa jiraattanii isin galchaa jedheen hagas oromoo tuffata hagas saamunaan jechuun ejjannoo siyaasaa hin qabu hagas cibcabaa fedha waan abiyyi waan hedduudha profaayilii isaa wanni an qabu guyyum guyyaan nu ergamaa jira waan isaa namattu himii waan isaa nan barsiisi oromoon kan caalu ufin dagatinii oromoon kan caalaa uqubiin isaa hin nyaataminii hamaratu hafalatu hamari'atu namni beekee ummati empower ta'e odeeffannoo qabu mal dhayataa akkasi waan kan ummataan gayanuun jedhanii warri ODP keessa jiru nu lallaba sagalee nu taa'e jedhanii nutti himanii anillee waan beeku isiniin gahe isinillee qoqooda waliin gaya wanni abiyyi kan qofa miti hedduu qabna namichi kana ni saaxilla waan isa tokko tokkooni tokkummaa oromoo gubbaatti ilaalcha oromummaa gubbaatti waan inni qabu tokko tokkoon saaxilu deema abiyyi oromoo jettanii eegi yaaddanii lakkaattan wallaallee jirra wallaaltanii jirtan abiyyi yayyii gogaa hoolaatiin nugga dhufe nu keenya seenee qaban waan opiidiyoon dhaamatti keessa namni opiidiyoo kun nutti abiyyi is the best of opiidiyoo keessa nami cimaan jettanii isaan yaadaa turan ufi baasanii dhiyeessan namichi kana the best of opiidiyoo in terms of resume inni godhate degree inni qabu waan kan cufaaniyyuu jechuun jaba jennee gabbaanee jirra hin se'annee jaba jennee garuu har'a inni eessi jira yoo abiyyiin guddaan mataan ODP kan ta'e warri is duub jiru maalaa ta'aniiti opiidiyoo gubbaatti waa hin dhiisinaa ijaarama isin opiidiyoo keessa nam qabna opiidiyoo keessa hayyuu jaba qabna jettanii hin yaadina abiyyi qaroomisaa miti hangoon kun harkisa kabuute carra waan qabuufi hiree waan qabuufi hangoo qeerroo qabate asiin bahee yoo abiyyi mataan opiidiyoo kan ta'e guddaan kan kee kam jennaan kamataa cumaa jedhu waraabessi abiyyi kamataa cumaa kagartan tokkochum kana kabiraati miti ka protokoli oromoo cufa cabse cumaan uf balleessu guddaan mataa cumaa ka waraabessa ka agartan abiyyiin kanuma guddaan kee kamennaan kamataa cumaati abiyyi waan oromoo gubbaatti oromoon tokkummaa hin qabdu tokkin taatu jedhe amana waan Itoophiyaa gubbaatti ammoo jechuuni waan Itoophiyaa gubbaatti tokkummaattu jira jedhe amana irkaabinna manbarii kitaaba isaa keessa beeyta quotation tokkoon jalqaba quotation kana amaarinyaan barreeffame ani ka ingilishi originally ka Albert Einstein jedhe irra isinii deebisee hima Albert Einstein ka inni jedhe irra jechuun sunittu deebisaban we cannot solve our problems with the same thinking we used when we created them rakkoo waan dhal irra falii hin dhufu
maddi rakkoo irra furmaatiin argama. Abiyyiilleen kan quotationii fayyadama. Irkaabinaa manbarii isaa keessatti. Falli isaa ማል ጀዳ ችግሩን በፈጠረው አስተሳሰብ ችግር መፍታት አይቻልም አልበርት አይንሽታይን ወደ ጀርመን አከስ ዱብሳ አይንሽታይን ኪታብሳ ቆአች ጉባ ኮቴሽኒ መጣንሴ ጅራ ገሩ ነምኒ ጀቹኒ መድረኮትኒ ረኮ ፍሩፍ ከያሉ ኤኙ ካምኒሊክ ይፋርቱ ረኮ ኢትዮጵያ ፍሩ ያል ኤኙ ካዊልቲ ምኒሊክ ይጃሩ ረኮ ኢትዮጵያ ፍሩ ያል ኤኙ Kaseena Itoophiyaa kijiba dhaadheessu rakkoo Itoophiyaa furuu yaal eenyudha. Kaseena Oromoo haaluudhaan seenaa jechuun asootan irra faarsuudhaan rakkoo Itoophiyaa furuu yaal eenyudha. Ka rakkoo ammaa kana dhiisee siyaasa Itoophiyaa seenaa Itoophiyaa keessa furmaatii hin jiraa jedha eenyudha Abiyyi malee. Abiyyi wanni isaa wal faalleessa wanni jedhamuuf kana. Waan Abiyyi hedduu contradiction saamunaa waan hedduu harkaa qabna. Guyyaa waan beeynuun haga namtichi kunin qabsoo Oromoo kan inni buutee kana harka buusnu bakkattu deebisnu itti fufaa anni haasawaa warri yaada kan jaalattan warri yaada kan feetan facaasa waliin gaha warri biyya akka dhaqqabuuf ammoo jechuuni barreeffama ni dhiyeessa waan kana warri ammoo jechuun as gubbaattu na arrabstan kaleerra jalqabee nam hedduu biloog godhuu deema blaak isan godha adabadha arrab dhiisa waan dhageeffataniif horaa bulaa nagaatti.